mata duree walaloo koo Yesuus namuma jedha. Allahu akbar, Allahu akbar. Yesuus namuma wallahi wa billahi wa tallahi Yesuus namuma. Garbicha qulqulluu Rabbiin ibaaddatu salaata fi soomana borii fi faajjatu ergamaa kan ergee kabaja badhaasee raajii itti kennee du'aa nama kaase oolonni dhamaatee waaqessuutti kaate osoo inni mormuu afaan isaa baafatee akka nama argee waaqummaa gaafatee icciitidha jettee waaqummaan Yesuus kan takkaa hin beenne ijjattee biyyesu kan diimaa gurraacha ragaan adda hin baafne Yesuus waaqa jennaan gaafin dhandhamaafne deebii eegnee irraa dhabnee yemmuu macaafa irraa qeeqne deebiif ragaan jira nuuf nu galee jira akka nu hin jeeqne ayyee kanuma beektan sanuu nu barsiisa dhugaa argitan sana saba agarsiisa yoo jennuun taabsisa kan yeroo wal sukkuummatan waldaa keessaa dhiitee dhiichisuutti jaarsi dargaggeessa waaqa waaqessinaaf jettuun ragaaneessa miilla koo na baasii jedheetiin dheensaa lakkaa hin laalina doomtee wal doomsite uumaa lafaaf samii dhabdee wal soomsite obboleewwan keenya tarii keessaan dhabnu meeqa sammuu qabu qilerraa haa qabnu keessaa gingilfannee warra boone malee diddaan diddee ofii badii isatti gale kaaniin dura goraa dhugaa jala qaba gorannoo miidhagsaa bareechisaa qaba itti olluu galcha jarruu argu silaa waaqa nuu barsiisa dhuga feetuu filaa atillee yaa lubbu kan dhugaan dhokate jallataan jallise jalatti cookkate koottuu adda baasii uumaa kee ganamaa kan qalbii sii kenneef si taasiseef nama aadda baafatuuf waan hamaaf kan faayidaa dhibdee waaqa sadii kan wallaalte qaayidaa hanga yoomii bakkee teessee nutti gubatta mee koottuu qoradhu atuunii hubatta bakkee teettee loltee amantii xiqqeessuun bor obboleessa koo eessanuu sin geessu dungoon sobaa gaaf tokkoo sitti dhaama wallaahi koottumee dammattis si waama dhandhamii koottumee keeyyata quraanaa maaf bakkee teessee maal wayi nama dhaanaa gadaan itti jirru gadaa ragaan guute hubadhu amanii yookaan qilee buute ibiddi jallataaf qophoofte si fuute ani keessa hin jiru cinqii gaafa duute guyyaa waaqni keessi eenyu waaqni keessin jetti maliikan si uute Yesuusin jechuun deebii siif hin ta'u sirbi waldaa keessaa ragaa siif hin ba'u lafatti si diiniinuun beeki yaa qomoo tarree galchee jechoota afaan Oromoo irra deddeebisee lallabaa dhagahaa koottaa lallabni kun boru ragaanuuf baha lakkisaa fudhadhaa amantii nagayaa kan Kiristoos irratti lallabaa ture dhugaa baqattanii seeninaa buree kan irratti dhalatte karaan kanuma obboleessa kooti Yesuus namuma yaa lubbumee yeroo tokko naaf dhagayi rabbiin sadiin jiru koottuu ragaa bayi diddee lubbuu tantee azaaba hin geessini nabiyyii qulqulluu maqaa hin xureessini ilmi Maariyaam bar kabajamaan nama hin beeku waaq lama yookaan immoo sadii falaasama sobaa barsiisee hin deemne amma dhibbii cobaa wallaalaa qofatu oliif gad shubbisaa waan hin barreeffamin namatti dubbisa malee warri barbaadu dhugaa abbuuru qaata ifateeram dubbii sobaa guuruu irrasiif deebi'a Yesuus namuma liqimsi hadhooftullee dhugaan tanuma Yesuusin ganuun isa waaqessuudha barsiisa caaffata isaa faallessuudha malee ergamaadha jedhanii amanuun isa ordofuudha maali isa ganuun oliin gadi jechaa cichaniitoo mormuun osoo namaan galle sobarratti qoramuun jannata maal qabaa wanti namni malu kan waaqa sobaatiif kaloo dharaa kalu kun yoo siin galiin ani si jala hin galu islaamummaan faayyee guutuudha laabban koo ajjii diddu xajjiin diddu jedhe abbaan koo kanaaf diddu karaa nabiyoota maraa lubbuu teetu qilee abiddaatti tara maal galchi jechuun garuu ofiif dhabee
garuu of dhabee nama ta'uu keetiif garaan na dadhabe dhaamsa islaamummaatu waamsan jalqabe anas lallabuutu dabaree na dhaqqabe waan tokko dubbadheen dubbii koo xumura keessatti of ilaala dubbii armaan dura dhiifama naan fagaate deemsi baaburaa dogoggora kootiif dhiifamaan na fura dhugaa jirtu ammootii hojiitti jijjiira dhugaan ni hadhaa waa gurra si micciira anuuni liqimse cimee akka dhiira dhugaa diddan immoo yoo filatta shubbii deemaa kaniyyinuuf itti dhuftan dubbii yoo isin quuqe ammoo mataan lafa dhaa Oromoon Islaamaa ani sabboontu shawaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya sabboontu Islaamaa masha Allah ayyo sadabdikiyya falhan jirtu tanya nde wayne wayo